Barbaadde ani hin banu hadiisuma waan jedhamu. Wallaahi hin banu. Riwaayaa waliin sitti hima riwaayaa. Hin banu iyyuu akkana taa'ee fataa jedhee. Okay, hin bantu qoy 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 qoy. Ijoollee daa'ima na seetti taa'uudha. Hin baatu warra Hamzaa kiyya wallaahi gara takka ishee gaaruu jala. Yoo ati baate nuti amma booda sirraa qaraanaa yoo ati na jalaa baate. Hadiisuma takkaan na jalaa hin baatu. Hayyee kunooti. Isnaadni isaa hadiisa isnaada sahiha. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية إرجم ربي زمن حديبية لا نبي في 100 من الصحابة حتى إذا كانوا بزي الحليفة قلد النبي صلى الله عليه وسلم الهدي وأعشره وأحرم بالعمرة فجاء عروة بن مسعود الثقفي قال نجئ إني أرى أوجوها خليقا أن يفروا ويدعوك فقال أبو بكر أبو بكر تجئ موسى بذر اللات أنحن نفر وندعه جئ Injirtee lafti injirtee amma laftii amma laftii sirreessite la. Ayyee. Jara keenya ni jirtii jee Sheekh Roobee ni jirtii miti. Laftii laftii tanaan umsus bazrallaati jedhi awwala laati la umsus bazrallaati jechuun ni jirti. Thank you. Hiikuma kana irra kaay afaan Oromooti. Ayyee kaa. Nallaalin kaa maal rakkoo qabaare? Irra kaay suma dhageeffadha waan biraan jiru suma dhageeffadha deemu. Qaama saalaa laati laati jechuun waan akka namaatti tolfamte akka shamaraa akka shamaraatti tolfamteen amma akka kinoo uffata irra godhanii ashaangulliitii qaama saalaa qabdu laatiin akka durbaatti tolchanii waan qaama saalaa qabduun bakkitee qaama saalaa isiisan dhungadhuu jedhee maal jechuure? Jara keenya qabadhaa gaa. Maal je'een irra deebii bakkittee qaama saalaa san? Bakka godhe kaa jedhe maal jechuure maaliif na gaafatte? Bakkattee qaama saalaa san dhungadhu je'eeni. Ifi akkana jechuudhaan afaan Oromootiin wayiin dogoggore. Maalirraa na gaafatte natti mikaa'ee rakkoon qabu maalirraa na gaafatte? Haya amma sahaabaan ergamaa Rabbii ridwaanullahi alayhimi jecha fokkota akkanaa kana ni ja'a afaan isaatii baase. Ni jedhamaa jettaree hadiisa dubbataa jirta maaliif jedhee Ani siin gaafadhe jechi hadiisni kun sirrii jetteetti ni amantaa sahaabaan akkana ni jettii jettee. Ee ni jira waan jedhameef sitti hima ee ni jira waan jedhameef sitti hima ee hadiisa waan jedhameef sitti hima. Himi waan ja'ameef ga'a amma wanni jennu jara keenya dhageeffadha yoon dogoggore na qabda. Afaan Oromootiin inni isinii hima Sheekaa Roobee kije'e Abaabakriitu hii Urwatu ibnu Zubeer Saqafiidhaan deem qaama saalaa laat waan gabbartan sanii afaaniin dhungadhu je'eenii je'ee jechu jira kunoo as jira akkanitti je'e jechu kun faaruudha moo arrabaas waliin laalla nabiin Allaha subhaanahu wa ta'aala bira dhaabbachuu ture yeroo san haanuu hiikuumee waan tana adda fatalaqaa godhu hadiisa ahlu sunnaan itti amantu keessaa takka kuni oofi. Si kan deem. Umsus bazrallaati jechuun umsus bazrallaati jechuun inni akkana jedheen suni inni awwala waa haasa'ee hiikarra kaayaa deem gaa hiikarra kaayaa deem. Irra nu deddeebisin qaama zaamaa sa'aatiitti fayyadamna. Ittiin qaanfatin Sheekh Roobee waan ati itti amantu hiikarra kaayaatuma deem. Hamzaa caqasi maa waamee kasii deebifna naani ani hadiisatti garma ittuman qaanfatin irra kaayaa deem jechuu fadheeti hiika kaa Oromoon nu dhageeffachuu jira afaan Arabaan beekanii bara. Wanni kun egaa hadiisa eegate Sheekh maa qaanfatta? Qaanfatin deem. Umsus bazrallaati jechuun waan bazrallaatii san qaama isii san dhungadhu jechuun Abii Bakri inni jedheen suni. Waan bazrallaatiitii miti qaama saalaa bazrallaatii san jee. Hamzaa nurraa fudhadhu kaa Hamziyyee. Ee tolchi jechuu fadheeti hiika akka namaa galu tolchaa deemu. Namni dhaga'ee jira namni dhaga'ee irraa hin deddeebi'in hin dhiisi. Waan tokko Quraana keessatti wayita dubbatu bar. Waan tokko kinaayaan dubbataa Rabbi argitee miti gara gaayixaa dhaqaa wayita jedhu waan san hin dubbanne waan namarraa bahu. Bakka irra hin deddeebi'in dubbatamee miti. Fakkeenyaaf sheekha egaa nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam Egaa akkana jedhe. Aliyyi Isaa kana Nabiyyi toohidatti Rabbi waamuudha. yeroo Isa sana toohidatti waamuudha. Isaa akkana jechuun isa toohidatti waamu. Akkamitti naan jedhe? Namtichi ammoo Qaama waan saalaa Rabbii keessanii dhungadhu jechuun toohida yaamuudha. Ee waan isaan irra jiran san balleessuudha. Wanni isaan isin irra jirtan suni waan ammootiin laal laatiin isin gabbartan suni waan isin hin fayyanne waan isin ammootiin yoo yaamtanillee hin dhageenne deemi ammootiin nabii Rabbii ka nuura ifaa ergame kanatti ati haasa'uu miti bazrallaatii san dhungadhu isii waliin haasa'ii aadaan keessan jaahiliyyummaan akkasii jechuu aadaa jaahiliyyummaa keessanii ta duraan beeytanii deemi kalee irraa hin dhufne nu amanne duraan jaahiliyyummaan akkan akkana dalaydi dhungataa turti dhadhaa irra keetti qaamuma saalaa sanuun dhungatti aadaan jaahiliyyaa nuyyuu Rabbi akkas keessa nu dabarsee har'a rasuula nutti ergee rasuulli ammootiin dukkanarraa ibnanan nu baasee ibnanatti baane deemi ammootiin ati jaahiliyyummaa keessii sanitti deebi'i amrii diinii irraa maal beeyta jechuu dubbi rasuula Rabbii ka dukkanarraa ibnanatti nu baase kana maaliif beeyta jechuu deemi kan aadaa Kanaafuu deemi jaahiliyyummaatti qaama deebi'i jechuu saalaa aadaa Rabbii jaahiliyyummaa keessanii keessanitti dhungadhuu kan jechuu. ammootiin deeggattuma si biraa dhufne san Kanaafuu qaama saalaa qaama saalaa Rabbii keetii deemi dhungadhuu jechuudha. Akkasimi. Kanaafuu deemi nabii wajji haasa'uu dandeettiin qabdu qaama saalaa Rabbii keetii dhungadhuu je'een jechuu Abaa Bakri. Akkasimi. Mute gootee naasa'iin kaashee kaaroo bee. Mute Deemi gootee dhungadhu naasa'iin. jechuun bar wanniidha. Akka Rabbi Quraana keessatti faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur jechuun maa'in ajajaa kun ajajaa miti. Mee laal laal laal. Maali ree? Amma hadiisni Ganda hadiisni amma jahannam qaraane kun. Inna aatadnaa Hadiis lil inna aatadnaa Rabbi jedhe duubaan fidee jira. Akkuma san kanallee deemi ammootiin ati ifa argite kana maaliif beeytaa mi dukkana kee ka duraan keessa turtetti deebi'i rasuula Rabbiitii kaati akkana jettu deemi bazrallaatii kee dhungadhu akkuma duraan dhungattu sanitti kan fayyanne kan dhageenye jechuu ka waa takka siin fayyanne jechuu dubbi. Dubbii tawhiidaatii fi Lakki lakki deebi'a. dhaabbutti deebina. Tanaafuu amantii ahlusunnaa keessatti deemii qaama saalaa Rabbii keetii dhungadhu laan ni kutaa bara. Ni kutaa bara. Hin kutin sheekaa roobee kootu. Deebi'in. Hadiis Deebi'in. hin deebi'in hin kutin sheekaa roobee mee isaatu nama deebisuma hadiisa kana haa deebisu waan biraa takkaa miti. Nabiin sahaabaan isaa osoo bira dhaabbattuutiti dhageeffadha osoo bira dhaabbattuutiti deem qaama saalaa Rabbii keessanii dhungadhu je'eenii je'e sheekaa roobee waraabbattanii. An ammoo sahaabaan ergama Rabbii waan akkanaa jetti je'ee yaadu. Sahaabaan ergama Rabbii arraba irraa qulqulluudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ummata urjii godhee isaan uumeedha. Wanni har'a namni haase wanni har'a namni haase hundinuu waraabamtee teessi dhageeffadhu. Wanni namni haase hundinuu har'a waraabamtee teessi. Jecha amma sheekaa roobee asirra je'e kana ani mureetiin gadhiisuu jiraadha. Li'annahu maaliif jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qur'aana keessatti dubbatee maal ja'a? Waquuluu linnaasi xusna ilma namaatiin gaarii ja'a. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma hoggaa kara Rabbiin nama yaamtu hayyummaadhaa fi walmawcidati alxasana gorsa gaariidhaan nama yaamii ja'a. Malee deem qaama saalaa Rabbii keessanii dhungadhuu hin je'u. Mee sheekaa roobee Rabbiin nama si godhe ol deebi'ituma waan kana hiikuu danda'e. Ahlu sunnaa jechuun waan tanatti amantii jara keenya. Mee namni waan kana hiikuu danda'u komantiin isinirraa Amma bana. Haaseenani ustaaz amma waan hin baruu barbaadu tokko jecha ahlusunnaa wal jamaa jiru kana hiikaa isaa ta'a akka lamaffaa tawhiida lama sadaffaa hadiisa sahihaa fi hadiisa da'iifa kan jiru kana naa himne sadeen wal duraa duubaan naa ibsi. Thank you. Gaafii Explain. bareedduu gaafatte. Ahlu sunnati wal jamaa'a jechuun maatii ahli jechuun afaan Oromootiin maatii jechuudha. Okay, warri seenuu feetan koottaa. Hayaat koottaa ol seenaa. Isiniif hin deebisa. Sheekaa Roobee koottaa. Koottu ol seeni hin baqatin. Assalaamu Jecha alaikum kana hanga ustaaz. finnu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami ustaaza keenya, akkami nagaa fayyaa? Akkam nagaa fayyaa Hayaati jirtaa? Alhamdulillah, alhamdulillah. Bara haasawaa keetii fi keessaatu nutti tola. Gartee isin dhaggeeffachuu jirra. Hedduu takka hedduu takka isin caqasaa jirra. Koomantii godhuu hin dandeenyu takkaffaa, lammaffaa sheeka Roobee haasawaa jira. Achirraan gizee inni achi gubbarraa bu'e booda karatti deebisnuu qabne. Hedduu takkaan natti dhaga'amaa ture. Baga deebite sheeka Roobee. Laala waan gaariidha Hayaat teenya. Wanni mee gaafiin si gaafadha Hayaat. Abshir. Waan feete ustaad. Sahaabaan ergamaa Rabbii deem qaama saalaa Rabbii keessanii dhungadhu namaan ni jetti afaaniin. Wallaahi ustaada keenya yoo sitti jibe malee anaa ijoolleetiin biyya kana dhufe na beeytaami. Gaafadhu abboo na gaafadhu Hamzaa Gaafii deebi'ee akkanaa na shabakaan gaafatee shabakaan na shari'aa. baasii deebi. Shabakaan na baasee Ustaada ustaada haasa'isaan maal ani Ana laal na warra gaafadhu nama dhaggeeffatu. ilmi irraa na gaafadhu ana. Jechuun Gattuqee ol laala bahe. sheekaa Roobee dhaaphu ni deebista. Namuu muyuutu irraa Shabakaan godhanna na sheekaa na jalaa Roobee. ta'a shabakaan qabu na gaafadhu. Abshir Shabakaan na abshir jalaa abshir ta'a jira na sheeka gaafadhu. kenna sheeka kenna deebitee mi'ati. Hayyee Deebinaan hin hayyee. baasu Qabu na ni gaafadhu kenna. shabakaan na buusaa neetworkii. Yaaboo shabakaan isiin guunna Hayyee sheekaa hayyee kiyya ana abshir. sii bita shabakaa yoo feete. Bitaan Kunoo miti na Hayaat. gaafadhu siin jedhe shabakaan bakkitee neetworkii wayitii garii daqiiqaa 5 bicha haasa'ee na buusa. Awwaan isin Hayyee. jettan hin dhaga'u diimaan irra ibsa na Haya gaafadhu ani si deebisa. haya tole Na tole dhaga'i. hayyee. Tole mee dhaabuu godhadhaa isin. Sheekaa Roobee akki jette Lakin reefu. ammayyuu diimaa laal na ibsa. Ah. Jara keenya waan takkan isinii Waan hima. jarri jettu ilaalama. Wanni jennu jara keenya ani ani akka Hamzaa Sheekh Jaabiritti muslima qofa sunnii miti salafii miti shiicaa miti khawaarijaa miti muslima qofa ani. Ammoo arra wanni ni wajji haasa'uu fadhu warra nuti sunniidha ifiin jedhu wajjin haasa'uu barbaada. San keessaa tokko sheekaa Roobeeti waan inni reefuu jee dhaga'uu turtan. Deemii rabbii keetiif habhabbu'ii jechuu ture sii galee. Amma sahaabaan ergamaa rabbii sahaabaan ergamaa rabbii waan akkanaa afaan isaaniitii ni baaftii. Anammoo sahaabaan ergamaa rabbii kabajamtuudha jecha fokkotaa akkanaa hin jettuu je'ee nama amanu keessa. Ahlu sunniin ammoo lakki sahaabaan ergamaa rabbii kara namaan jetti ee sahiihaa jechi kun. Sii galee? Tanaafuu meegaa sheekaa Roobee shabakaa tolfatee haa dhufu nuti as jirra. Sii galee? Kar tokko hin deemnu afaan arabaatirra fifiiguu miti. Yoo afaan arabaa haasa'uu taate amma sheekaa Roobee waan biraa reefu dhiifnee maaliin jeen sheekaa Roobee afaan arabaa ni haasa'uu taate jedha. Afaan arabaa yoo haasa'uu feete jechuun amma giraamaraa fi seerlugaa fi kana kana bar warra afaan beekuu seerluga Hamza Hamza hanga inni seenutti keessan naa deebi. siif hin deebisa leencoo warra seerluga afaan beekuutu seerluga beeka. Osoo afaan hin beekne seerluga beekuun hin ta'u. Afaan arabaa ni beektaan wajjin haasoo itti hin jeenan waan biraatiin miti. Haasawaa guddaa ofirraatti dhiifnee yoo afaan arabaatiin haasawuu feete kootu ni haasawina. Seerlugaa fi jinni jinni ichi lafa kaayi tuni waan ida'aa taate sii galee. Tanaafuu gaafiin obboleessi keenya gaafate ahlu sunnaa jechuun maal jechuu gaafii sadii na gaafate. Ahlu sunnaa jechuun akka isaan ja'anitti nuti maatii sunnaa harkaa qabdu ahlu sunnati wal jamaa'a jechuun warra sunnaa rabbiitii fi quraana harkaa qabu ja'aniitiif yaadan isaan hiikni isaa akka isaan yaadanitti. Gaafiin lamadaa maal turte? Kalamadaa tooyida dhimma tooyidaa jiru ati tooyida adda qooddeeti sintee Tawhiida hunda adda jechuun qooddi. tawhiida jechuun tokkichoomsuu haaliqa tokkichummaa isaatiin tokkichoomsuu jechuu. Ammoo isaan haaliqa kana bakka sadiitti adda baasan. Akka uummanni kiristaanaa godhu san fakkeessan jechuudha. Uummanni kiristaanaa maal godha? Aab, Walda Manfas Qudduus Ahadoo Amlaak siin jaa. Ahadoo Amlaak jechuun tokkichoomsuu jechuudha. Afaan Oromootiin hoggaan isinii tawaahidoo. Tawaahidoo jechuun warra waa tokkichoomsu jechuudha. Maal tokkichoomsan? Sillaasee san tokkichoomsan. Abbaa ilma hafuura qulqulluu waaqa tokkicha waan jedhu san walitti tokkichoomsan sii galee. Ammoo tawxiida jechi ja'amu adda fuudhanii bakka sadiitti adda qoodamaa ja'anii kaayan. Tawxiidul uluhiyyaa, tawxiidul rububiyyaa, tawxiidul asmaa'i wassifaat ja'anii bakka sadiitti adda baasan. Maal fakkeessan? Akka gartee sillaasee san fakkeeffatan jechuudha. Naa qabi. Ammoo tawhiida baruudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuratul ikhlaas keessatti nu dubbateeti jira. Suuratul ikhlaas keessatti maal jee? Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wanni Allahatti fakkaataa takka hin jirtu Rabbi namaatu irratti hirkata malee Rabbi namarratti hin hirkatu. Tokkicha hin dhalin, kan dhalatamin, kan hin dulloomne, kan duune. Aayanni suuraan tun suuraan ikhlaas tuni waa hunda adda nuu baafti. Wanni tawhiida fidanii bakka sadiitti adda qoodanii sillaasee fakkeessaniif hin jiru. Warri akkasi fakkeessu kirislaam jaama kirislaam. Warra kiristaana fakkeessuu fadhu jechuudha. Yaa Islaamaa fi kiristaana miksi kirislaam. Kirislaam jechuun mix. Sadee hiikaa isaa sadee hiikaa isaa nuyi hiikaa. Takka dubbadhu ustaad. Koi sadeen ayi tawhidi sadeen jechuun isaan dubbatan san Hamza maal fa'a Ustaadni ustaadni takkarra lamarra hiikuu ture ammallee irra deebi'ee hiikaa humanity galatoomuu. Hayaatni si baruun barbaadeeti tawhida sadeenu hiikaan isaa Maaliif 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 ustaada disrespect godhuu feetamne? No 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 no. Anaa ikhaf. Tawhida sadeen tawhida tawhidni nuti an tokkumatti hin beeka tawhida tawhida ammoo bakka sadiitti adda qoodan sadeen tawhiidul uluhiyyaa tawhiidul rububiyyaa tawhiidul asmaa'i wassifaat. Tokko kan maqaati, tokko kan rabbummaati, tokko kan uluhiyyummaati. Akkana jechuun akkuma jarri itti adda qooddate aab jechuun akka isaan biratti rabbi jechuudha. Asmaa wa sifaat jechuun maqaadha. Uluhiyyaa jechuun akkuma isaan akkuma jarree itti hiikkatu sanitti hiikan jechuudha. Ilaahiyyummaa ka qalbiin namaa itti dhamaatu ka isa malee wanni biraa takka hin jirre jechuudha. Kanaafuu tawhiidni bakka sadiitti qoodamuus hin jiru tawhiidni tokko qofa. Tokkichi Allahu ahad. Allaha tokkicha qofa jechuudha. Kanaa ala namni waan biraatiin jechuun waan biraatittiin quufa jee san isumaatu barbaadaa jechuudha. Waliigalee tana gartee hadiisa sahihaa fi da'iifa jedhamus gaa addaan sii baasa. Duraan durse nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbiin maal jeen beeyta? Muraadii keenya maal jeen? Wamaa yantiqu anil hawaa ha in huwa illaa wahyun yuuxa. Akkasuma akkasii miti. Akkasi. Eeyyo nabiin kun seete inni haasawaa? Duba hadiisuma nabii kana gariin da'iifa gariin sahiha namni jedhu kuni nabirra beekanii jecha nabii kijibsiisanii nabiin wahuma da'iifa takkaahu dubbateen beeku. Warri hadiisa da'iifaa fi sahihaa fi maarree adda goggodhee oofu kuni isaani awwanniniin takkittiin ati beeku ani beeku kitaaba adhaar almutanaasir jedhamu kan jechi nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam hundinuu keessatti dhugaadha. Nabiin da'iifan haasa'u da'iifni nabi biraa dhufuu hin danda'u maaliif jennaan nabiin if biraan haasa'u. Nabiin rabbiitu isatti wahyii godha ammoo wanni rabbi biraa dhufu hundinuu dogoggora tokko hin qabdu waliigallee Ummata kana jechuudha. Kanaafuu tafakkur namni ja'amu kun obboleessi keenya kun si waliin hin haasawaa jee haala bareedaadhaan. Mee haala kamiin na hojii haasa'uu dhufte? Maal irratti haasa'uu dhufte tafakkur? Mata duree lafa kaa'edha nutillee miyuutii fi kanaan isin gargaarra. Okay, Hamza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Okay, carraa naa kennuu keetiif galatoomi. Galata irraa hafe. Jechuun mata duree kaaste kanarratti beektaa hadiisuma kaaste kanarratti yaa'u yaada hadiisa ati kaaste kanarratti si wajjin haasa'uu fi yaa'u hadiisni akkuma ati jette hadiisuma jiraati. Ati itti amantaa tafakkur hadiisa Badarallaatiin kana? hadiisa jiraati. Hadiisa kanatti amantaa? Eeyyan itti amanee. Haya hadiisa kana mee umsus badarallaati jechuun maal jechuun? Yaa atuyyuu himte wanni ani himu hin jiru irra deebi'ee. Hiika isaa naa himi maal jechuudhaan jee? Laakiin bazriin akka luga arabaa luga arabaatti qaama saalaa qofaan hin jedhamu. Qajeela qaama saalaa qofaanis hin jedhamu. Laal Lugaa sitti hiika hadiisaa qofa naa himi hiika hadiisaa qofa. Atiyyuu hiiktee Mariyaamsaa. Ati maatti qaanfatte ittiin qaanfatin tafakkur kiyya hiiki usii eegattiin amana jette numa hiiki leencoo. No, garaagarummaa saalfataan beektaami afaan Akkuma haasaa irratti. arsiitti hiiki arsiinis oromootii yaa uumaa takkaniin faama. Isiniin faama. Stop, stop, stop. Bakka kanarratti Hamza. No, bakka Arsiin wayii kanatti saalfatan kuroos nu godhu jiran barsiisaa. Harargeetu waan saalfanne jechuu keeti moo? Adeero. Sanii miti haasaa Obsi kanarratti obsi. garaagarummaa guddaa qabna. Laal No, normal. garaagarummaa Garaagarummaa hin qabnu, qabaachuu. garaagarummaa hin qabnu, akka Oromootti hin qabnu. Kabajaa qabna. Indirectly hin bahu baay'ee Indirectly ulfaata. harargeen afaaniin kabajaan qabdu jechuun jira. Stop adeero. Adeero haasawaa akkanaa kana bira dabriiti waan dhufteef qofa. Bira dabri waan dhufteef qofa haasa'u. Waan sirraa barannoo qabaatte nu barsiisi. Okay. Ammoo garuu ati jette ani hin jiru jechuun waan itti saalfatu. Maarraa si amantee jedhee waan san maaf ustaadii jettee. Umsus bazirallaati jechuun Haya. baziriin yookaan qaama saalaa qajeela laatiillee yookiin dhungadhullee yookiin tuutillee hin jedhama. Galee imsaasa jechuun Maal waa jaama tokko. yookiin dhungadhullee yookiin Maal irraa deebisa Hamza? la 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 yookiin dhungadhullee yookiin xuuxillee ni Imsaasa jedhamaa jechuun jira. lugaa arabaa sitti himaa jira laa. Imsaasa jechuun Afaan arabaa na imsaasa barsiisin jechuun jenne leencoo kiyya hadiisatti amantu naa hiikiin siin jee afaan arabaa nan barsiisina. Akkamis hiika afaan arabaa akkam barbaaddare akkamis Haya hiika mee reema. hiiki xuuxii yookaan dhungadhuu bakka jee san irraatti fufu. Maal xuuxa? Bazriin qaama sanis qaama saalaa qofaan qajeelatti qaama saalaa san qofaanis hin jedhamu. Bazrii jechi jedhu lugaa arabaa arabaa Hayyee. keessatti bazriidhaan yookiin Haa. farjii laatii xuuxii akka jechuullee miti. Okay, Qajeelatti akkam farjii akka ta'uu jechuuti ni himi qaba. mee siin dhageeffadha. Himi. Okay, keetuma irratti haa deemnu. Bakka Anis tana ni ilaala. hiiteeti dabarra. Bakka tana hiiteeti waliin dabarra. Dhungadhu yookaan xuuxi jechuudha jette maal dhungata yookaan maal xuuxa? Okay, qaama saalaa haa jennu. Hayee. Qaama saalaa Jecha haa kana jennu. eenyuutu jee? Okay, Urwa jedhame Urwa Abubakritu Urwa Saqafi jedha. Abubakritu Urwa Saqafiidhaan jedhe. Abubakriitu Urwaadhaan je'e miti. Abaabakriin qaama saalaa xuuxii je'eeni. Kallaati, kallaati. Ee qaama saalaa laatii xuuxii je'eeni. Ee